Ulamaa'iin dhaltuu anbiyaati. Anbiyaan ergamtoota Allahaati. Barsiisota nama kaayyoof uumameef wallaale. Ulamaa'iin dhaltuu anbiyaati. Anbiyaan ergamtoota Allahaati. Barsiisota nama kaayyoof uumameef wallaale. Gubbatti wal harkaan teenya jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Yaa Rabbi siin dhuunfatee hin dhaga'amu yaa Rabbi siin dhuunfatee gabroottan kee wal dhabee wal jaallachiisi qalbii godhi ta nyaattu wajji. Haya yaa ulamaa rabbummaan hin dhaga'amu yaa ulamaa rabbummaan Isinusa yaa ulamaa rabbummaan warri dhiiraa yaa ulamaa rabbummaan yaa ulamaa rabbummaan beelaa fi dheebuu jee warri dubartootaa goobasiidhaa mee hoggu takka calliftanii calliftanii sagantaa itti oofnu sagantaa itti oofnu. Gamanumaan sagantaa keenyaa wal duraa duubaan takka lama jennee isin biraan ga'uudhaaf deemna. Bulchaa bulchiinsa aanaa Habroo kabajamoo obbo Abdallaan asitti ol ba'anii hawaasa bal'aa kanaan baga nagayaan dhuftan. Kabajamoo Ustaada keenya Raayyaa Abbaa Maccaa karaa dheeraa deemanii nagayaan as nu ga'uu isaaniitiif baga nagayaan dhuftan jennaani. Kabajamoo Sheeka keenya Sheeka Sheekota Sheek Mahammad Sabuur karaa dheeraa miilan deemanii guyyaa arraan tanaa kana ga'uu isaaniitiif baga guyyaa kana geessan jechaadha. Akkasumattis Rabbii guddaan umrii isaanii nuuf haa dheeressu isinin jenna. Kabajamtoota ustaadota keenya fi sheekota keenya hundumtinuu kan guyyaa arraan tanaa asitti argamtan, gammachuun guyyaa arraan tanaa walitti dhufnee wajjin as geenye kanaaf galanni Rabbii guddaaf haa ga'u. Baga nagaan nuuf dhuftan. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ustaaz Raayyaan dhufee jira. Madaraka Allahu irratti ol ba'ee Akbar! jira. Kunoo isaan egaa baga nagayaan dhuftan. Ustaaza keenya Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa nama halaala irraa jaalachaadhaa turre, hawwaa fi turre, namni hundi qalbii keessaa qabu, qalbii fi kiisha keessaa qabu. Ka mana hunda jiru ni beeytaniimi? Ni jaalattanii? Bakkuma jirtu salaamtaa mee gizee takka. Salaamtaa Ustaaz Raayyaa siin je salaamtaa. Salaamtaa jechuun jira biyya Carcar keessa Raayyaan dhufee gara gaggalee baga gammaddan isin hin jenna, salaamtaa isin hin jaani gara Ustaaz Raayyaa isin dabarsina, isaan wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نماد بكر نجرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حيه قرآن ربي تياسانا ساچالو كرا نبيتي كران كرا چالو نمجا قلبي غفا سلالو نمني كان بيكو غرم ولالو وان خلق مي بكايو قرآن لالو خليفة أرضي تيس دنيا دالو كان جد إلهي دكان خلق مالو كان ربي أجالو الرا بريف تولا نصري دانو ملكسي قرآن ربي تياسانا ساچالو كرا نبيتي كران كرا چالو بغ ربي كنان isin ga'e. Galanni kan Rabbii isinii kennee immoo kennuu isinii kenneeti, alhamdulillahi jedhe. Isinii kennee ka'eeti kennu immoo isinii kenne. Lachuu kennama. Namni qabaateef namaan kennu. Har'an jalqabne quba qabaadhu kennachuu kee. As taa'ee gaafa isin 100,000 kaan makiinaa bitee kaan 100,000 kennee kaan waan qabu gad darbatu waan yaadadhe naannoo Jimmaa keessatti namni tokko nama tokko ture Harargee kana gaara mul'ataadhaa ka'ee naannoo Kotoraa naannoo kana gaa miilaan hin beeka waan isin hin beekne naannoo kana keessa gaara mul'ataadhaa ka'anii amma maatiin isaanii Kotora jiran balballeettiidha achi. Hajii Abbaa Qoyyaa Sabbaa Xiiqii jedhamu namni tokko asirraa ka'ee muftii gommaa jechuu dhageessanii jiran. Muftii gommaa namni hin beekne jira muftii gommaa dhageessanii. Muhammad Alii Yahyaa jedhamu muftii gommaa kuni nama gaara mul'ataati gosti isaanii nooleedha. Asirraa ka'anii gaafa Jimmaan qubatanu lafa isaan irra qubatan waan isaan irra ta'an ulamaa guddaa Jimma beeytu kan Hajii Abbaa Qoyyaa Sabbaa Xiiqii kan jedhamanutu lafa isaan ammarra jiranu gaafa sana keessa kaartaatti baasee bakka isaan irra jiru yeroo hamtuu keessa gaafa fokkiftuu keessa utuu wallaalaan Harargee keessaa bakki qubatanu jiru Harargeen sheekii Harargeetii miti quba qabaadhu. Shee Mahammad Zabuur sheeka Harargeetii miti quba qabaadhu. Sheeka Islaamaati. Sheeka Waaccuutii miti. Sheeka dhiha Harargeetii miti, sheeka baha Harargeetii miti. Darasaan Jimmaa guuttee jirtu Waaccuun scholarship taateeti. Galatoomaa ulfaadhaa warri mana mana keessan keessa darasaa keessan sababa isin mana keessan keessa kaa'uutiin sheeyni asii barsiisaa jira. Yeroo jalqabaatiif biyyattii kana keessatti namni hamma Shee Mahammad Zabuur darasaa walitti qabe hin jiru. Rikordii cabse jaarsi. Hanganuma qofa jettanii Allahu Akbariis. Aboo hanganuma qofa jettanii isa. Yeroo jalqabaatiif biyyattii Itoophiyaa kana keessatti namni hamma kootii bakka qubsuma ulamaa argee jira jedhee yaadu jiraachuun immoo mala. Laakiin tokkoffaa irratti namni hamma jaarsa kanaa nama walitti qabee nama kuna hundaa yeroo tokkicha yeroo tokkicha riqicha ta'ee dildila ta'ee waa itti guuraa jiru takkaa takkitti hin jiru Oromiyaa miti Itoophiyaa keessa hin jiru. Allahu Akbar! Kaaba Walloo beeyna, Kibba Walloo beeyna, Dawwee beeyna, Baha Harargee manba'a burqaa ilmii beeyna, Dhiha Harargee bakka Shee Mahammad Zabuur jiran kana beeyna, Arsii beeyna, Baalee beeyna, Jimmaan beeyna, Wallagga beeyna, Iluu Baaboor beeyna. Namni ulamaa quphatee jiru kumaatamaan lakkaa'amu keessaa hamma nama kanaa darasaa walitti qabee yeroo tokkicha barsiisu hin jiru. Maal jettaan Rabbii keetiin? Allahu Akbar! Hangi kun nan ga'u maal jettan? Allahu Akbar! Gaafa inni du'e qofa haasa'uu hin dandeenyu utuu inni jirru haasa'e jennaan fudhatee Rabbiin biraa dhaqu dhaggeeffadhaa. Gaafa inni du'e qofittii teenyee nama du'e qofittii faarsuu beekna qaayidaan keenya. Faarsaa hin jiru nan hime malee. Nan dubbadhe nan hime malee hin faarsine quba qabaadhaa. Ammoo ummanni Waaccuu, Waaccuu an hadha hin beeku. Waggaa 30 duran beeka. Waggaa 30 duran dhufe. Mana Isapaa asii ijoollee keenya kan dhufee olitti galee meeshaa keessaa gadi baase. Quba qabdani as jiraachuu koo an dhufuu koos. Waggaa 30 duran dhufe an biyya kana. Waaccuu amma hin beeku. Warri na beeku na beeka ta'a yowwana. Warri na beeku na beeka ta'a an hadha hin beeku. Waaccuu akkana jijjiiramte immoo an takkaa takkitti argee hin beeku. Waaccuun waacuu dhiira jijjiire nama jijjiire hin jedhe. Maal jettan rabbii keessanii? Waan isiniin jedha ijoolle bishaan asii burqe malee warri asii yoo dhuguu hin beekne wayittii nuun qabu. Yoo asii burqee ka'e bakki biraa dhuge wayittii nuun qabu asii dheebotu. Kanaaf waan qabdu beeki. Waan qabdu beeki, waan qabdu isa kanaaf jabeeffadhu. Ergaa tokkittii hojjetadheen asirraa bu'a. Namni moobaayilii illaa waan Rabbi si biratti beeku qabu mee moobaayilii kee ol baasi na agarsiisi. Namni moobaayilii irraa akkaawuntii qabu ol baasi na agarsiisi. Akkaawuntii namni qabu qofti. Akkaawuntii namni qabu qofti. Ee. Eenyunni namni akkaawuntii moobaayilii irraa qabu 500 taatu, 200 taatu, tokko taatu, kumaa taatu, 5,000 taatu, 50 taatu namni qabu qofti ol baasi. Ol qabi. Meerreen agarre. Ee ee. Waan Rabbi si biratti beeku. Akkaawuntii isaanii mee meeqa akkaawuntii isaanii kan irra galaa jira. Assalaamu alaikum. Ustaaz Raayyaa ni jaalanna jenneemi. Haasawa isin gammachiisu dubbateemi? Maal jetta walii galleemi? Ustaaz Raayyaan haasawa isaa quuftanii? Nashiidaa isaa quuftanii? Haa deemu? Haa deemu? Mee abadan warri jettu? Lolaa bara kun yoo gabbuu ta'e lubbuunuus hin baatu garuu gaa waan irra walii galluu jira. Ustaaz Raayyaan namni isaa'uu jaalattan dhageessaniimi namni isaa'uu jaalattan gatii malee reefu kanuma naxaa ol baaseemi maal jettan dargaggoon Ustaaz Raayyaa jaalattu qarshuma 10,000 10,000 qarshuma 10,000 10,000 nama 20 asirratti barbaada. Dargaggoo Ustaaz Raayyaa jaalat tashee keenya ishee Mazabuur jaalat Ustaaz asumaan baa hoottu hoottu bakkuma tana hoottu laala as dhufteetuma bakka tana kunoo laal dargaggoon Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa jaalattu si ziyaaranii warra dhufanii wal dubbiftanii ka qarshuma haasis laal assalaamu alaikum jettanii kasi asi dubbisanii hoottu qarshuma 10,000 dhuftee sheekan sheeka keenyarraa qubataniitu bakka takkaa hiriiranii dhufanii ijaan bakka takka arguu ni feetaniimi sheekotii sheekarraa qubatte durirraa hanga ammaa warri waacutis galatoomaa isiniin jechuu dhufan akkasuma jaalala sheeka keenyaa qabanis deeggarsa qophaawanii bakka tana dhufanii jirani asirratti gizee takka akka ol ba'an ni jaalattaniimi mee ni jaalanna namni jettan harka mirgaa akkasuma gannaa taayigaa gizee takka namni hundi haa argu akkana hiriiranii ol naa ba'an sheekotiini tokko tokkoon maqaa isaanii isin dhageessifna. Assalaamu alaikum. Bakka takkaa sagaleen caljaa kunoo dhufanii jiran sheekotiin teenya karaa baniif. Kunoo Ahlan wa sahlan. baga nagayaan Baga dhuftan. nagayaan dhuftan. Sheekonni sheeyni keenya oomishanii. እንኳን ደህና መጣችሁ ሼይደር አማርኛን ጊዜ ተከሰራ Haya meeze. እንኳን ደህና መጣችሁ afaan Amaaraatiin welcome to afaan Ingiliffaatiin أهلا وسهلا ومرحبا afaan Arabaatiin baga nagayaan dhuftan afaan Oromootiin. الله أكبر الله أكبر. Sheeyni keenya haa galatoomu jazaan isaa jannata haa ta'u ulamaa'ii babbareedduu fi qaqqaalii hayyoota ijaan laalanii hin quufne ka ijarraa gaqqabatuu hin dandeenye asitti isin gartan warri waacutii fi naannawa waacutis galatoomaa harka keessanirra guddannee harka keessanirraa nyaannee dhuynee haadha abbaa nuu taatanii babbareedommina sadarkaa arra irra jirru kanaan eega sheeka keenyati isiniin bakka tana Cawwaaqa, cawwaaqa, cawwaaqa. Cawwaaqa, cawwaaqa, cawwaaqa. 100,000. 100,000. Amiir. Kunoo 100,000. Sheerriyaal. Sheerriyaal. 100,000 kunoo dilaa kumni. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cawwaaqa jedhu cawwaaqa. Kutaa. Hirmaattota Raayyaa fidaaga harkatti itti kanna honolaa qarshii 100,000 Ustaaz Raayyaa irraa baqassitane. Gadabra Sheekh Abdurrahman isin. Rabbi nama tokkittii bichisiisuu wallaalle quba qabaadhaa. Hin dadhabnes quba qabaadhaa. Nama tokkittii horii ofii haajomu qofa barbaada Rabbi. Horii Rabbiif qopheeffame qofa barbaada. Horii halaalaa qofa barbaada. Horii halaalaa horii kana bituudhaaf manaa ba'e qofa barbaada. Malee Rabbiin nama tokkittii fidee bichisiisuu hin beeka. Garuu qabaataan keessaa qodaa qabaatuuf shilingii isaa, qarshii tokkoon isaa, kuma isaa, dhibba lamman isaa keessaa buufatuu fi Rabbiin hawaasa kana akkana godhee akka inni qabaataan al tokkichaan nan danda'a hin jenne godhe malee namni tokko ittiin bituu hin danda'a quba qabaadhaa. Ammoo miskiinni keenya gumaata isaa keessaa baafatuudhaa fi akkuma gaafa sahabaa sanatti jirraa quba qabaadhaa. Malee gaafa sahabaa sanas namni tokkichi qophaa hin dandeenye miskiinni waan qabu fidatee sabaqa dirhaamuun maal jettan jedhan akkuma kanatti dhufnee as geenye itti fufna gara fuulduraattis. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tola qabaa hajjii isin haa geessu maallaqa asitti ol darbi. Ol baasi ol baasi maallaqa ol baasi. Jamma hirmaata kee Rabbi haa tolchu. Dhibee asi jirtu Rabbi si haa wallaan. Fayyaadhaan asii Rabbi si haa galchu. Galmeen taane tasi banamte sirra haa cufu. Rabbi sirra haa cufu. Galmeen taane tasi banamte Rabbi haa cufu. Rabbi sirra haa cufu. Aboo maallaqa kennitanii Rabbi isinitti haa kennu. Bakka irraa baafte si haa seenu. Bakka irraa baafte si haa seenu. Miskiinummaa sirraa haa facaasu. Arraa booda Rabbi sirraa haa jijjiiru. Warra waachuu sirraa haa jijjiiru. Baddeessaa galamsoo sirraa haa jijjiiru. Baadiyyaa teessan magaalaan Rabbi haa jijjiiru. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aboo maallaqa roobsitanii rooba riskii isinii haa roobu. Bani mee harka kee. Rabbi sirraa haa banu. Hulaa miskiinummaa sirraa haa cufu. Ta riskii sii haa banu. Ta ilmii Rabbi sii haa banu. Ilmi kee haafiza haa ta'u. Intalti tee haafiza haa taatu. Aalima haa taatu. Ilmi Rabbi ol si haa fuudhu. Riskiin Rabbi ol si haa fuudhu. Laga lagaa yaamanii gaara gaara yaamanii. Eh? Nin fidaa? Ustaaz Abdallaa Mirrisaa jaalala teessaniif warra Carcar jiruun qabu jaa, jiruun qabu jaa. Wanni qaama kiyya kana nyaatee na fixe jaalaluma warra Carcari jaa. Ammas duratti warra asiiti. Ustaaz Abdallaahi kuni amma Dirree galame an duratti warra asiitii je'ee falmataa ture. Waan kana irra wal qabnee yeroo dheertuu amma innummaan haa himatu. Warra biyya ta'eetis yaada isaatis jaalala isinii qabu isaa wajjin turtii gaarii, Ustaaz Abdallaahi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Warra Carcar, salaamtaa Islaamaa, salaamtaa warra jannataa, salaamtaa gammachuu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warra Waacuu jirtu, warra Galamsoo jirtu, warra Baddeessaa jirtu, eessa jirtu? الله أكبر. Gaara gaara yaamanii, laga laga yaamanii, dhiiratee gabaabbatu silma abbaa yaamanii, wayyaa warra Waacuu, yaa hawaasa Muslimaa, naasi walii yaamanii. الله أكبر. Awwaal diigeyse taatee oda, awwaal diigeyse taatee dachii keeysan dabartu, allaattii goblaa qabdu taatee samii keeysan barartu. Yaa warra sheeka jibbuu, yaa warra diinii jibbuu, mee arra akkam taata yaa kunoo duuti qadaan dabartu? Yaa ummata Islaamaa, qaama tokko isini, Rabbiin keeysan Allahu tokko, nabiin keeysani, qiblaan keeysan Kaabaa, yoomuu waliin dhabdani. Faradduu haasidaatu barshee Maamma Zabuur jibba, jarri lachuu kafirraa, jarri lachuu. الله أكبر. Amma Shee Maaruuf nagala bu'inga. Shee Maaruuf beeytanii, warra Harargee Bahaati jeeti akkana dhiibbaatti qola godhe. Ana ammoo warra keenya dur asirraa gaggale beekan. Waacuu tana gaafadha kuno. Takbiir! الله أكبر. Hallayyaa haadha gore fageenya siisaawwan buunaani hin arge. Dachi baanan gaaddisaa jala teenyaani hin arge. Arjummaa warra Carcar dhufeetiin ijaan arge. الله أكبر. Mee namuu koottaa alaala, yaa kunoo namni dubbii too shakkee. الله أكبر.